Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatii fi kan jaalalaa isin haa ga'u isin hin jenne itti aansuun oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turuudhaan itti bohaaraan affeerraa keenya kun biiftuu Oroodha keessan jajjabeeffadhaa. Laayik sheer godhuu hin dagatinaa kallattiin gara mata duree oduu amma qabadheetti yeroo dabru oduun jalqaba. Lammiileen Itoophiyaa baay'inni isaanii 30 ta'e Zaambiyatti to'annaa jala ooluun dhagahamee jira. To'annaa jala kan oolanis seeraan ala daangaa biyyattii cabsanii seenan jechuudhaan akka ta'e aangawoonni biyyattii ibsanii jiru. Dabalata odeeffannoo qabadhee jira. Oduun itti aanu kun oduu cabsaadha yookaan breaking news oduu ammeedha. Kaaba Itoophiyaatti lolli dhohuun dhagahamee jira. TPLF kallattii hedduun lola humnoota mootummaa PP irratti banuun dhagahamee jira. Kun immoo dhullarrattuu cittoo akka jedhan ta'ee jira. Naannoo Oromiyaa keessatti lolli babal'atee yeroo itti fufetti naannoo Amaarattis haaluma wal fakkaatuun lolli gaggeeffamaa yeroo jirutti naannoon Tigraayis gara lolaa deebi'uun baay'ee rakkisaa biyyattiif akka ta'u tilmaamamee jira. Dabalata odeeffannoo kana qaba. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti Oromiyaa bakkoota garaagaraatti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo har'aas bakkoota garaagaraatti tarkaanfii fudhateen milkaa'ee jedhee jira. Tarkaanfii fudhateen loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuun injifannoo argatu kan beeksise yoo ta'u, mootummaan gama isaatti opereeshinii guutuu biyyattii keessatti gaggeessaa jiruun injifannoo argadhe jedhee jira yookaan immoo milkaa'ee jedhee jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabannee jirra simbiraan kenna. Oduu biyyaalallee qabannee jirra. Minisootarraa hiriirri cimee itti fufee jira. Haalli nageenya baha giddu galallee yaaddoo guddaa uumee jira. Lolli Ameerikaa fi Iraan gidduutti ni ka'a jedhamee eeggamaa jiru. Sodaa guddaa uumee jira. Dabalata odeeffannoo kanaas qabannee jirra. Isiniin kenna oduu kanneenii fi kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamoodha. Guutuun oduu wal duraa duuban akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Wajjin turuudhaan itti bohaaraa. Lammiileen Itoophiyaa baay'inni isaanii 30 ta'e Zaambiyatti to'annaa jala ooluun dhagahamee jira. Isaanis kan viidiyoo irratti argitan kana yoo ta'u, isaan kunniin seeraan ala daangaa koo cabsanii seenan jechuudhaan Zaambiyaan qabdee mana hidhaa galchuun dhagahamee jira. Aangawoonni Zaambiyaa akka ibsanitti lammiileen Itoophiyaa baay'inni isaanii 30 ta'e kun kan qabamanii konkolaataa keessatti sakatta'ama taasiseen baha biyyattii kutaa bulchiinsa Nyimbaa jedhamutti kan to'ataman ta'uu ibsanii jiru. Lammiileen kunneen konkolaattota lamaan kan geejjibamaa turan yoo ta'u, konkolaachisoonni lachinuu yeroo ammaa kana to'annaa jala ooluun qorannaan irratti gaggeeffamaa kan jiru ta'ullee poolisiin biyyattii beeksisee jira. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli loltoota mootummaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Oromiyaa bakkoota garaagaraatti lolli cimee kan itti fufe yoo ta'u, lola bakkoota garaagaraatti cimee itti fufe kana irratti waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo argataa jira jechuudhaan kan ibse yoo ta'u, har'as lixa Oromiyaatti loltoota mootummaa maqaa opereeshinii jechuudhaan bobbaatee irratti haleellaa raawwateen miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Lolli guddaan lixa Oromiyaa bakkoota garaagaraatti kan gaggeeffamaa oole yoo ta'u, lolli Wallagga Bahaa aanaa Eebantu magaalaa Qeelloo fi naannawa isheetti gaggeeffame guddaa akka ture odeeffannoon gama sirraa nu ga'e ibsee jira. Lola naannawa kanatti gaggeeffame tureen waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasise jedhee jira. Lola bakka jedhame kanatti gaggeeffameen loltoonni mootummaa hedduun miidhaan kan irra dhaqqabee fi hedduun kan hojii ala ta'an jechuudhaan kan ibse waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa irratti raawwatee loltoota mootummaa hedduu addunyaa kanarraa godaanse hedduu madeesse hedduus booji'ee hedduus ari'ee yookaan bittinneesse injifannoo irratti argadhe jedhee jira. Akka maddeen odeeffannoo naannicha lolli ture irra turanii irraa ibsametti haleellaa raawwatamerraa kan hafte humnoonni mootummaa kan lakkoofsan baay'ee ta'an meeshaa gatuudhaan fardillee akka isaaniitti hin gulufoo jedhame hin danda'ame jechuudhaan ibsanii jiru. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo halkan edaa gaafa amajjii 25/2026 jechuudha. Kibba lixa Shaggar magaalota garaagaraa irratti tarkaanfii fudhatuu beeksisee jira. Kibba lixa Shaggar magaalaa Awaash Bunee, Tajii fi akkasumas Asgoritti sa'aatii wal fakkaatatti haleellaa magaalota kanarratti raawwateen humnoota mootummaa hedduu baqachiisuun naannicharraa akka bittinneesse odeeffannoo maddeen garaagaraa irraa ba'anii ibsanii jiru. Kana malees lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa oolee jira. Lola bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromootti gaggeeffamaa oolee gidduutti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota hedduu booji'uu beeksisee jira. Guutuu isaa yeroo itti aanutti qabannee kan dhufnu ta'a. Lola Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa oole wal qabatee gama mootummaatti odeeffannoo maaltu jedhame kan jedhu argachuudhaaf yaallee turre garuu wanti jedhame hin jiru yookaan immoo odeeffannoo argachuu hin dandeenye yeroo itti aanutti kan argannoo ta'e kan isin biraan geenyu ta'a.
Gama biraatiin immoo mootummaan gama isaatti opereeshinii yookaan duula waraana bilisummaa Oromoo balleessuu guutuu Oromiyaa keessatti gaggeessaa jiru cimsee itti fufuu beeksisee jira. Kanaanis kibba Oromiyaatti loltoonni miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'an hedduun harka kennatan kan jedhaa jiru yoo ta'u, waraanni bilisummaa Oromoo immoo ibsa mootummaa kana haalee jira. Kun miseensa waraana bilisummaa Oromoo osoo hin taane kan harka kennate kama isaan bobbaasan jechuudhaan dura dhaabbatee jira. Guutuu odeeffannoo kana sagantaa keenya kan guyyaa irratti yookaan sagantaa oduu kan guyyaa irratti isiniin genne turre isarraa ilaaluu ni dandeessan. Oduun kun oduu ammeedha. Breaking news TPLF dhukaasa banuun dhagahamee jira. Kaaba Itoophiyaatti sodaatamaa kan ture rakkoon nageenyaa dhohee jira. TPLF lixaa Tigraayitti lola jalqabuun ifoomee jira. Waldibbaa fi xallamte naannawa jedhamanitti har'a kallattii afuriin lolli kan jalqabame yoo ta'u, lola jalqabameenis haleellaan cimaan gaggeeffamaa oolee jedhamee jira. Kana malees humni TPLF kallattii hedduun weerara raawwatuuf qopheessaa jiraachuun illee dhagahamee jira. Magaalatti lolli guddaan har'a kan jalqabe yoo ta'u, wanti keessa oolame miidhaan dhaqqabe ammaaf guutuu odeeffannoo isaa argachuu hin dandeenye. Yeroo guutuu odeeffannoo argannetti isin biraan geenna. Gama biraatiin lolli TPLF fi PP gidduutti ni jalqaba akka ta'u taate rakkoo guddaa akka ta'u tilmaamamee jira. Dhulla irrattuu cittoo akka jedhame sana lolli Oromiyaa keessaa PP hudhee qabee jira. Finfinnee marsee jira. Naannoon Amaaraa haala adda ta'een haleellaan gaggeeffamaa jiru. Haala adda ta'een miidhaa dhaqqabsiisaa jira. Har'a lola gaggeeffame jedhameen loltoonni mootummaa iziin 11ffaan guutumaan guututti hojiin ala ta'ee jedhamee yeroo himamaa jirutti waraanni Tigraay fi PP gidduutti ni jalqaba akka ta'u taate immoo miidhaa guddaa akkasumas rakkoo guddaa nageenya biyyattii ta'uu danda'a jechuudhaan tilmaamamee jira. Oduu biyya alaatiin Ameerikaa, Minisootaa fi isteetota biroo keessatti mormiin gaggeeffamaa jiru cimee itti fufee jira. Mormiin kun cimee kan itti fufe erga narsiin ganna 37 Aleeksi Piriitiin ergamaa immigireeshinii fi gumrukaatiin rasaasan rukutamtee ajjeefamte boodadha. Ajjechaa kana boodas bulchiinsi paartii Dimokiraatawaa Minisootaa Tiim Weelz Tiraamp ergamtoota ICE kan hin leenjifamne kan qawwee qabatanii deeman kutaa isaanii keessaa akka baasu gaafatee jira. Itti dabaluunis Weelz akka jedhetti qondaaltonni hin leenjifamne 3,000 ta'an Minneapolis keessaa yoo hin baafamne namoota qulqulluu dhukaasanii ajjeesuun itti fufa jedhee jira. Bulchiinsa Minisootaa Tiim Weelz akkasumas Seenaatar Ilhaan Omarii fi kaantibaa magaalaa Minisootaa dabalatee Dimokiraatonni hedduun tarkaanfii pireezidaantii Doonaald Tiraamp godaantota biyyaa ari'uudhaaf fudhate kana mormanii jiru. Gama biraatiin Tiraamp qaamoleen seera kabachiisan kan federaalaa Dimokiraatota Minisootaa hin eegu jechuudhaan himataniiru. Pireezidaantii Tiraamp immoo gochi miseensonni ICE of eeguuf fudhatan lubbuu namaa baraaree jechuudhaan mormu. Kun akkuma jirutti ta'e mormiin Minisootaatti hawaasa 100,000 lakkaa'amu hirmaachisuudhaan cimee itti fufee jira. Kun immoo Tiraamp irratti dhiibbaa waan uume fakkaata. Pireezidaantii Tiraamp illeen mormii cime kana waan hubate fakkaata. Mormii cimee deemaa jiru kana wal qabatee waan hundaa ni gamaggama jedhee jira. Oduun kun oduu gaddaati. Miseensi paarlaamaa Tarkii tokko waltajjii gubbatti osoo haasaa taasisaa jiru rakkoo fayyaa tasa isa mudateen kufuudhaan lubbuun isaa darbuun gabaafamee jira. Miseensi paarlaamaa Tarkii namni umrii ganna 53 Hassan Bitmez jedhamu yaa'ii biyyoolessaa guddicha biyyattii keessatti haasaa taasisaa osoo jiru dhukkuba onnee tasa isa mudateen kufuudhaan lubbuun isaa dabre jedhamee jira. Miseensi paarlaamaa Tarkii kun waltajjii irratti haasaa taasisee erga goolabanii booda waltajjii irratti kufuudhaan yeroo sanatti achuma kan turan ogeeyyii fayyaan qarqaarsi jalqabaa kan taasifameef yoo ta'u, qarqaarsi jalqabaa erga taasifameef booda gara hospitaalatti geeffamee jira. Gara hospitaala Ankaaratti erga geeffamee booda yaaliin fayyaa cimaan kan taasifameef yoo ta'u, garuu lubbuu isaa baraaruun hin danda'amne jedhamee jira. Akka gabaasa mana yaalaatti ujumoon gurguddaan dhiigaa lamaanuu dhiigaan cufamanii jiru jedhamee jira. Oduun itti aanu muddamni hamaan naannoo baha giddu galeessatti kan duraa caalatti jabaataa jira jedhamee jira. Sirni GPS naannoo sanaa jeeqamuun gabaafamee jira. Ameerikaan buufataalee waraanaa naannichaa ishee irraa namoota baasuu jalqabde jedhamee jira. Miidiyaaleen Israa'el akka gabaasetti kutaalee Iraaqii fi Iraan keessatti sirni iddoowwan adda baasu GPS dhaamsame jedhee jira. Kun immoo mallattoo dhiphina nageenya naannichaa hammaachaa dhufu kan agarsiisu jedhamee jira. Haaluma kanaan aangawaan Iraan kan sadarkaa ol aanaa tokko Rooyitaritti akka himetti Iraan biyyoota ollaa fi
hooggantoota biyyoota naannawa ishee waliin marii taasifte jechuudhaan himee jira. Marii taasifteenis haleellaa Ameerikaan daangaa qilleensa isaanii fayyadamuun Iraan irratti taasiftu akka dura dhaabbatan gaafatte jedhamee jira. Tarkiin immoo gama ishiitiin sochii dippiloomaasii cimaa taasisaa jirti jedhamee jira. Ministeera dhimma alaa Tarkii Hakaan Fiidaan sa'aatii 24 keessatti allama ministeera dhimma alaa Iraan qunnamuun lola ka'uu danda'u ittisuuf yaalaa jira jedhamee jira. Miidiyaan Ameerikaa NBC akka gabaasetti immoo sirni mootummaa Iraan hanga ammaatti akka salphaatti waan kufu hin fakkaatu jechuudhaan kan gabaase yoo ta'u haleellaa bal'aan bu'aa saffisaa fiduu hin danda'amu jedhee jira jechuudhaan gabaafamee jira. Gama biraatiin Ameerikaan buufataalee waraana ishee naannoo baha giddu galeessaa keessaa nama muraasa baasuu jalqabde jedhamee jira. Kana immoo kan gooteef dhiphina dabalataa irraa of eeggachuuf jedhamee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadhe kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turan hawwii kenna. Nagatti nu tura.